fooloon isaanii warra dhibbaa ol darbe kana faca'ee jala isheen barbaada. Maaliif mangaa baay'atu fooloo guddaa san jala yaa'a. So mangaa san qabatee waan gaarii yoo karaa san hin dubbisiisee irraa argata. Maaliif akkana sii kaasa seete? Amma warri Arsii keessatti uummata mootummaarra jiran kun maal godhuu jalqabanii mootummaarraa waa baratan. Maal godhu? Mootummaan namoota caasaa kunoo foolaarii gurguddaa qabu kana kan akka Ermiyaas Laggasaa kan akka kunoo actually illee sadarkaa wannootirra jira. Kan akka kunoo tiiktokarri kun ni jiru. Tiiktokarii warra miidiyaa irratti kun wannoo gurgurattu gaafa barbaadan butaan taasanii walirraa baasan gaafa barbaadan immoo waan tatta'an kun safuu Oromootiin cabsanii jechuudha akka barbaadan gulufan kuni fooloolee dhibbaa ol qabaatanii mootummaan itti dhiyaata. Guyyaa lama sadii hordofu namni dhibbaa ol akkana silaala ta'eenna mootummaan gaafa saniin fayyadama. Okay, namni bakkee kanatti argamaa jechuudha. Okay, isa kana barbaada. Amma isa kana laalanii hattuun godina adda addaa keessattuu godina Arsii maal godhuu barbaadde moodelii dhuma mootummaan kunoo warra miidiyaa irra jirtuttiin maraxatee ani gaarii kanan hojjedhe ani kanan hojjedhe ittiin of agarsiisu kana isaanis dakatti kana hojjetu. So let me go to the point. Obbo Jamaal Gannaalee, I wish odoon si ta'uu baadhee hin maraadhu namaati nama akkanaa kana bitu. Isaan hojii mootummaati tokko jedhanii qacaran. Viidiyoon kun namitti asirra teessu kanaaf miti. Qoy namitti dhumanii onnoo godha ila. Namichi kun ani jechuu barbaadu akka yaadachiisatti godina Arsii keessatti rakkoon nageenyaa hin jiraa fi hin jiru waan biraa ta'e dhimmi garuu rakkoo nageenyaa kana dhuunfaa harka waan kana keessaa hin qabne itti galchanii maqaballeessiin geggeeffamaa jiru waan baay'ee nama gaddisiisuudha. Okay. Amma namittiin tuni namicha kana harkaa nyaatti. So wannoo dhabeektaa biyya san keessaa immoo warri siyaasaa hoo galanii wannoo qabu. Gaardii qabu kunis gaardii qaba. Biyya san keessatti hiyyeessa gaardii godhatanii horiitti kennanii bayiitii asii duti jedhanii numa duchisiisu jechuudha. Amma Obbo Jamaal Gannaaleen ofiisaatii duuba taa'ee namittii tana gadi qaxareeti wannoo godhee iyyisiisa. Amma namittiin tuni waa'ee kooriidarii haasoftii giximeetti waan baay'ee manaa gidi amma tuni hiyyeessa beeki. Akkanatti jiraatte jechuudha. Hojiin ishee filette garuu hojii fafaadha. Hojii miidiyaarra ishee godhu, hojii arraba uummataa keessa ishee galchu qofaadha miti. Hojii biroo gaatee galtuu rakkoo irratti fiduu danda'u keessatti filatte jechuudha namittiin tuni. Okay. First of all, namichi kun maal jedhaa? Obbo Jamaal Gannaalee waldaa Ortodoksii hin qarqaaraa, waldaa Manxisiyyoo hin qarqaaraa, waldaa Maliyyoo hin qarqaaraa, waldaa Manxisiyyaa qarqaaraa, waldaa asitti hin ijaaraa, waldaa asitti haaromsiisaa, waldaa asitti akkana godhaa, waldaa akkana godhaa, biiroo ispoortii keessa hojjetee, mana barnootaa keessa hojjetee asiin akkana galee ani ergan dhaladhee isaan beekeedha. First of all, mana amantaa keessaa Obbo Jamaal Gannaalee maal gootaati? Paartiin Biltsiginnaa maal gootu mana amantaa keessa? What do you do? Maal gootan? Mana amantaa keessa teessanii kan rakkoo uumtan isinii kan jenne beekana. ምን ታረጋለህ? ቤተ እምነት ውስጥ ምን ታረጋላችሁ? የብልጽግና ፓርቲ ኃላፊዎች አርሲ ክፍለ ሀገር ምንድነው ብታረጉት? ምንድነው ብትሰራው? አቶ ጀማል ምን ታረጋለህ ቸርች ውስጥ አንተ? ቤተ ክርስቲያን ገንዘብ ሰብስቦ ቤተ ክርስቲያንን ማደስ ምእመንን ማጽናት ደሃን መርዳት የቤተ ክርስቲያንን ተልኮ መስራት የሚችሉት የቤተ ክርስቲያን ካህናቶች የቤተ ክርስቲያን አገልጋዮች እንጂ አንተ ምን ታረጋለህ እዛ ውስጥ? ምን ልትሰራ ነው የሄድከው? ፈርስት ኦፍ ኦል እንደ ትልቅ ጉራ እኛ እኮ ቤተ ክርስቲያን እንዲያርገን ብለህ ቀጥረህ ነው የምታስወራው። አንተ ከፈልከው ቀጠርከው እን ሚዲያራት ሰጥ አትገሩ ማልጎተ ወልዳ ገዛ ፓርቲን ማልጎቱ ሲል ወራስ ጀራ ይርታ ሼርና ጎዳ ኦኬ ምን ታረጋለህ አንተ ወል ቸርች ውስጥ ምን ታረጋላችሁ? የፓርቲ ኃላፊዎች የፓርቲ እንትኖች መንግስት ነው ወደ ቤተክርስቲያን ውስጥ እናንተን የላከው። ለመንግስት አካላቶች አዳምጡ። ቤተክርስቲያን ውስጥ መንግስት እጁ አለ የሚባልበት እኮ ውሸት አይደለም እኮ ይሄው በራሱ ላይ እኮ ይመሰክራል። ቤተክርስቲያን ውስጥ እንትን አድርገን ከህዝብ ላይ ገንዘብ እንዲህ ብለን ህዝብ ለራሱ የሚበላው የለም። ቤተክርስቲያን አዋጣ ብለ ቄሱና ሼኩ ወልዳ ውስጥ የሚነግረው ቀርቶ አንተ በየቤቱ ይሄድክ ለቤተክርስቲያን ገንዘብ ሊዋጣ ነው አንተ ያል ከህዝብ የምትሰበስበው አድርገህስ ቢሆን ምን አገባህ ነው? አንተ ምን አገባህ? ፓርቲ ምን አገባህ? ፖለቲካ ውስጥ ምን ልታረጉ ነው የምትገቡት እናንተ? እንደ ትልቅ ነገር ጽፈው ይልክልኛል። የፓርቲ ኃላፊዎች ቤተክርስቲያን ውስጥ ምን ታረጋላችሁ? ቤተ እምነት ውስጥ ምን ታረጋላችሁ?
ስለዚህ በእናንተ ላይ የነበረው መንግስት እንዲህ ቤተክርስቲያኑ እንዲህ ያደረገ የሚባለው እውነት ነው ማለት እናንተ ናችሁ ውስጡ ያላችሁት። እናንተ ከመሰከራችሁ መረጃው አልነበረንም፣ ግን በድምፅ ደግሞ እኛ ራሳችንን ይኸው ቤተክርስቲያን ገነባን ጽፎልኛል። ኦቦ ጀማል ገናሌ ራሱ ጽፎልኛል። በሩ ኢንን አበረሰ ገዘቱ ወልዳ ለከነ ጎዳኒ ወልዳ ኦርቶዶክስ ያከነ ጎዳ ምን ታረጋለህ ነው ቸርች ውስጥ እኮ ጥያቄ ምን ታረጋለህ? ዝም ብዬ ነበር። ግን እንዲህ አይነት ወሮበላ ሰብስበ አደባባይ አውጥተህ የምታሰድበኝ ከሆነ ለሰደብከኝ መሰለህ እንጂ ከራስ ላይ ጥብቆ እንዳወለክ ላሳይ ይፈልጋል። ይሄ ሰውዬ ቪዲዮ ቀርቶ እንዲለካ የተቀጠረው በአርሲ ክፍለ ሀገር ያለው የብልጽግና ፓርቲ ኃላፊው ቤተ እምነት ውስጥ ተቀምጠው ማህበረሰብ ውስጥ ተቀምጠው ህዝብን የሚጎዳ ተግባር መፈጸማችሁን ስለተናገርን በህዝብ ዘንድ እኛ እኮ እንደዛ አይደለንም፣ እኛ እኮ ንጹዎች ነን፣ እኛ እኮ ሌቦች አይደለንም፣ ደግ ነን፣ ይሄው እኛ ከዚህ በፊት እንትና አካባቢ አስተማሪ ነበር፣ እንትና አስተማሪ ነበር፣ እንትና አስተማሪ ነበር፣ እንትና ምክትል ነበር ምናምን የሚል በዚህ አይነት ሰዎች ቀጥራችሁ ሚዲያ ላይ ማውራት የፈለጋችሁበት ምክንያት የእናንተን ኃጢአት በእነዚህ ድሆች ሚዲያ ላይ ልፍለፋ መታጠብ ስለፈለጋችሁ ነው። በአማርኛ ነው የማወራው። አንተ ደደብ ከዚህ ጋር ውጣ። ብዙዎቻችሁ የመንግስት መዋቅር ውስጥ የተቀመጣችሁ ሰዎች ስትጽፉልን ኦሮምኛ በትክክል እንኳን አትጽፉ። ሚዲያ ላይ ግን ለራሴ እዛ ጋር ቢሮ ውስጥ አማርኛ ነው የምታወራው። እኔ ኦሮምኛ ሳወራ ለምን በኦሮምኛ ብለን ለመሳደብ ትሞክራለህ? ኦሮምኛ በትክክል መጻፍ አትችሉም። የምትጽፉትን ኦሮምኛ እያየው ነው። ሸፋፋ ኦሮምኛ ነው የምትጽፈው። ቀጥ አድርገው እንኳን አትጽፍም። loqoda keetu sirreessiteen barreessitu. Namni afaan Oromoo barreessuudhaaf yeroo hunda afaan Oromoo haasa'uu qabda. Namni akka itti haasa'utti barreessa. Afaan Oromoo haasoftu afaan Amaariffaa haasoftaa jal'iftee haasoftaa gaafa barreessitulee akkuma jal'iftee haasoftu jal'iftee barreessita jechuudha. Ana bira dhuftee moonis gatteessee si barsiisa akka itti haasoftu. Afaan kaan gamarraa walitti fidattee qubeen jirre walitti hiitee barreessitu kan sitti fakkaatiin afaan Oromoo jechuudha. Akkasitti miti afaan Oromoo kan barreessan. Afaan Oromoo akkasitti barreessan. Actually mootummaan ani baay'een sinitti qaana. Caasaa mootummaa irra jiraatee nama afaan Oromoo barreessu sirriitti hin beeknetu namni afaan Oromoo spelling yoo barreessu dubbachiiftuu fi dubbifamaa lama jidduu waan galuuyyuu hin beeku. Amaariffa afaan laatiniitiin barreessa fakkaata yoo barreessu. Ana dhuftee immoo na barsiisuu barbaada. Ana afaan Oromootiin ana afaan hiikaadho. Afaan Oromootiin si caalaan barreessaa. Waajjira mootummaa keessatti tajaajiltan keessattuu afaan Oromoon dubbattan naannoo Oromiyaatti keessattuu Arsii keessatti afaan Oromoo been dubbattani. Yoo shira barbaadan nama wayit irratti qofa afaan hin beekne argattan jaanjessuuf afaan Oromootti kaaftan malee afaan Oromoo been dubbattani. Hoteela Asallaa keessatti nyaatamee dhaqaati gattaa afaan Amaaraan dubbattu. Afaan Oromoo afaan federaalaa nuuf haa ta'uu jedha Oromoon gaafate. Afaan Oromoo been goone biyya kee keessatti afaan Oromoo been dubbattanii jedhe. Particularly caasaa mootummaa keessa warri jirtan afaan Oromoo been dubbattanii afaan Amaariffaa dubbattu. Afaan Oromoo namni dubbatu waajjira mootummaa keessa dubartoota biiroo keessa teessee alaqoonni durriyyummaadha biiroo dhaqan isaan nama hoteela qabu hoteelli lakkoofsa qabu baala nyaachaa oolu achi keessa tachiisanii sin beeku sitti fakkaatin sirriitta si beeka odoo carraan argame Arsii keessa baay'ee mana qaranii baay'ee teessilaayi mana dhaatti si agguru warri hojii hojjetu jira warri hattuun hoteela mana lakkoofsa hoteela mana hirribaa qaxarattee gaafa namni si barbaade karaa nama 4-5 booda si argata. Okay? Mootummaan kanan beeku itti manis gurraan hin dhaggeeffatu. Abbaan dhimmichaa biiroo dhaqee dhimma tokko fixachuudhaaf 7-2 itti fudhata. Horiin waajjira keessatti hin kaffalamu. Nan qabamaa nan gamaggama jedhee waa sodaatu. Eessatti kaffalamu? Hoteela keessatti kaffalamu. Hoteela keessa ciisa abbaan dhimmichaa. Abbaa dhimmichaa kan argamuudhaaf walgahii deemee maal jedhu xaddacha. Yoo warra seeraa ta'e xaddacha jedhama yookaan xaddacha yookaan walgahii yookaan gimgama Arsii keessa maqaan jiru kana gimgama sibsabaa eessa maal gamaggama caatii gamaggama biiroo keessa ciise kan akkanaa kanatu gadi ba'ee gaafa uummanni hiyyeessi ba'u dhaggeeffannu atin dhaggeeffatini anumatu itti taphataa naan jechaa jira jechuudha. Uummata eenyu kan akka sukkaaraa safareesii kenne akka itti taphattu
hiyyeessa akka ati bochiftu, hiyyeessa akka ati saamtu, hiyyeessa akka ati dhaantu eenyutu irratti si qaxaree? So mana hoteelaa keessa ciise. Ebaluu nama jedhamu barbaadee ture. Ebaluu argachuu barbaadde ebaluu karaa kam argatta seete? Karaa intinaa kana kaa dawwalii, karaa intinaa kana kaa dawwalii, karaa intinaa kana meeqa naannoftee gaafa akka ati rakkoo balaa wayii itti finne gaafa si beekanii bakka jiru kanaaf. Suuta jettee karaa irratti dhuma wanni ati kaffaltu hundumtu. Achitti dhumeeti namichicha booda dhaqxaa mana hoteela keessa. Reception irra warri jiran ni beeku. Mana ebaluu jettaani lakkoofsa sitti himu. Lakkoofsa san gaafa dhaqxu algaarra ciisee baala nyaataa akka ra'ee. Baala nyaachaa biyya hin jijjiirtu. Biyyattiin kan hin jijjiiramne kanaaf. Israa'eel waggaa 80 erga biyya ishee argatte. Har'a garuu biyya ishee teekinooloojiidhaan eegaa jirti. Itoophiyaan 3,000 qabeetti. Maali yoo jettu warri ministeera irra jirtu tuni guguuf jechaa ooltu malee gareen kun hin hojjettan, hojiin hojjettu. Qansiraa warra hojjetutu caalaa hojjeta. Biyyattiin odoo warra qansiraa hojjetuu fi warra hojii humnaa hojjetu kanaan jijjiiramte taate sila biyya Itoophiyaatu jijjiirama. Namni hojii humnaa kana hojjetee jiraata waan ta'eef. Warri kunoo hattoota maal jirtaati? Biiroo keessa ciiftee caatii qamaqqamaa oolta. Ganama sa'aatii 4 ta'u ijji keessa diddiimateera. Ganama nyaatee haadha afaan banaa deeme. Namoota akkanaa kanatu erga ummata nyaattee qoqortee qunceerraa qunciftee ummata dayeessitee booda gaafa rakkoo keeman dhufee irratti himuu barbaada. Mee waan tokko si gaafadha baay'ee ta'e. Waan tokko hin beeknu sitti fakkaatiin gantoota akkan akka godina Arsii ummata irratti taphatu hin jiru. Yoo qulqulluu taate sheekota Arsii keessaa walitti ijaarramanii obbo Awwal Abdoo bira dhufanii akkamitti odoo nuti jirru magaalaa Asallaa warri Tuulama akkamitti bulcha jedhanii jaarsolii gaafatan sani eenyutu ergee shinatti himte sanatti himtu? Heewti se eenyutu erge jaarsola san? Obbo Awwal Abdoo lakka akkasin jedhamu wanni kun yakka deebi'a jedhee gorsee deebise eenyutu erge sheekota san? Jaroonni sun qulqulluudha. Pretty much kritikii akkanaa kana namoota illee dhuunfaa isaanii beeku garuu kritikii akkanaa kana kan yaade isaan dhimiti. Strategically siyaasan wal qabatee ummata amantaadhaan kiristaanaa qe'ee sanirraa buqqisuudhaaf irratti hojjetamee ta'e. Akka waan biyya alaa teessee naan jette biyya alaa teessee hin jedhin. Atillee oduu argatte rarraatee ofis fanniftee haadha keetis gurgurtee inuma dhufta. Amma qarsaa muunessaa warri jirtan hin jirtanii? Qarsaa muunessaa jala warri jirtan. Aanaa qarsaa muunessaa. Ani eessummaan koo sadiin qabaachi keessa. Baaneeru sadeen isaaniitu keessa. Abbabaa ayyaanee achi jira, Baqqalaa ayyaanee achi jira, Sinee ayyaanee achi ture. Amma lamaan sunuun jiran maatii isaanii hin jiru. Maaliif? Gandoonni kan akka Kojii Gabachoo, kan akka Qancarreedhaan kun gubataniiru ganneen kun. Maal jetta isa sanoo? Rakkoon nageenyaa hin jira, eeyyeen hin jira haa ta'u malee. Dhiisiisa. Gimgamaa dheengadda galma abbaa gadaatitti fixxan kana maal waliin jettanii dhuftan warri Arsiirraa dhuftan? Maal waliin jettan? Paartiin Biltsiginnaa kanatti qaana'uudha qabdu. Namoonni dheengadda filatamanii dhufan suni, gimgamaadha dhufan suni, aanolee godina Arsii keessa jiran keessaa nama 4 filatame aanaa tokkorraa dheengadda sinitti meetanan jira. Bulchaan aanichaa hoogganaan paartii which is kan akka obbo Jamaal Gannaalee kun ifaan jechuudha. Hoogganaan maallaqaatii fi hoogganaan galii. Afran kun achirraa dhuftan. Okay, achirraa dhuftan. Wanti qajeelfamni isinitti kenname sun maal ture gimgamaa keessan keessa? Rakkoo godina Arsii keessa jirru kana hin himnu. Achitti dhaqnee waliin saaxilu dhoksuu qabna irratti walii galtan. Kanas warri biyya bulchitan jechuudha. Kan akka keessanii kana baatee biyyi laga takka illee hin ceetu. Hiyyummaa keessayis hin ba'u. In fact Oromoon farra akkanaa kana bobaa jalatti fudhattee sababa abaabootti kennitee gooftaa kiyya my king jedhaan jala taa'ee my king jettee sirraan buqqa'u kun. Qoreesi waraane erga ofirraa buqqisuun barbaanne kun sirraa buqqisaa kun immoo ofitti deebisa. Kun hin dhiibaa kun ofitti deebisa. Kun hin dhiibaa kun ofitti deebisa. Jechuun waan tokko fakkaata baay'een keessan immoo pheenxonnis keessa jirtu waan ta'aniif. Maal isin jedhe hoogganaan keessan Arsii achi gimgamaarra dhaqnee rakkoo godina keenya keessa jiru hin himnu. Achitti olola walirratti banuun hin ta'u. Nun barbaachisu. Kanaafuu achi dhaqxanii bakka godina keenya keessa rakkoon hin jiru jedhaa jettan. Akkanas hin jedhe. Bulchaan godina Arsii maqaa isaarra deebisee akkasii waan barbaada atuu beekta. Hoo barbaadde immoo siif hawwaama. Obbo Ibrahim Kadiir kana sin qajeelfama kana sin kenne dheengadha.
Kana fudhatanii dhuftan. Caasaa keessan keessa seennee jirra hinatina. Hoo hinanne maqaa keessan hin beeku. Yoo hatte garuu maqaa kee hin baafna. Maqaa kee dhiisi kan biraatu dhufuudhaaf deemaa jira. Sirraa fagoo jiraachuun koo sin dhibin boru wal bira dhaabbachuudhaaf deemaa jirra. Kuni maal si dhiba? Ummata boochiftan, dubartoota boochiftan, 50,000 irraa guurtu qotee bulaa irraa halkan. Warri hattoonni keessattuu godina Arsii keessatti ummata keenya saamtan kuni ana ala kana baatee rakkoo keessan dubbachuu kanarratti ajaa'ibfatiin ati bee. Ani akka keessan bee hattuu miti ala kana taa'ee godina Salaalees haa ta'u godina Arsii keessa gibira nan kaffala beeni sa'aatiidhaan gibira kaffala. Gibira qofa miti. Harkaan dukkana uffattanii kan baatirii kan yuunifoormii kan ispoortii jettanii ummata irraa horii guurtan kanas beeyi maqaa mootummaatiin dhuftan waan ta'aniif siniifan kaffala beeyan. Isa qofaa miti bee. Gaafa midhaan haamamu beeyi kan minishaati kan mixisiyyooti jettanii kumtaala tokko madaabaraa tokko akkanarraa fudhatu isas bee siniifan kennaa beeyan. Ani bee hinatu bee hattoota fuunan kennaa bee. Maaliifii kan narraa fudhattan garuu karaa seeraatiin karaa seera fakkaatu narraa fudhattan waan ta'eef. So ani dubbachuu mirgan qabu. Namni gibira gabbaru, namni hiyyeessa qarqaaru, namni waan mo'aacoo mootummaan kaffali jedhu yeroodhaan kaffalu bee dubbachuu mirga qaba. Mirga irraa fudhattu warra achi jiru ukkaamsanii irraa fudhattan. At least beensirraa fagoon jira. Arimaamoo gaddeemtuun walitti qabamtanii waajjira mootummaa keessa teessanii caasaa mootummaa keessa facaatanii biiroo keessa ruumii kireeffattanii baala nyaachaa ooltu akka ra'ee maal hojii hojjettu. Ana gamaggamuu dhuftaa? Ala taa'een beesi si caalaan jira bee. Mana barnootaa keessa bee ijoollee wajjinan jira bee. Gibira kaffaluu qofaa miti bee. Iddoo sitti himu malee mana barnootaa keessa bee ijoollee barattu wajjin bee nan jira bee. Mana yaalaa keessa warra hojjetu wajjin nan jira bee. Hamman danda'e bakkan bee gumaachaan jira bee. Horii qofaa miti. Hiyyeessa madaabaraa kaffaluu dadhabee bee nan gumaacha nan qarqaaraa bee. Akka kee bee hiyyeessan saamu bee. So kan akka kiyyaa kun yoo rakkoo ummataa gadi hin baaseen dubbinne eenyu dubbatare? Moo yookaan kan akka kiyyaa kanas yoo dandeessan horiidhaan bituudhaaf yaaluu qabdu laata? Ofis gurgurtanii bituu hin dandeessan gatiin isaanii mi'aadha malee. Sidhiisii mootummaan hin bitu. Abjuu caalaa kan nama bitu hin jiru addunyaa kanarra namni yoo qalbii ofii gurgure malee. So kanaafi akka waasin hin beekne sa'inaa. So dhaqaatii achitti wanni hunduu qa'ee keenya irratti nagaadha jedhaatii haasofnu jettanii walii galtan. Saniinoo badhaasa hangoo fi badhaasa kan akka konkolaataa kun ifaan nuu kennamuu danda'a waan ta'eef kana nu dhabsiisa oo rakkoo keenya wal saaxille kanaafuu rakkoo keenya wal saaxillu jettanii dhuftan. So dhiiga ummataa dhoksitan isin. Gimgamaa kana gaafa dhuftan waa sadi godhuudhaaf dhuftan. Tokko sobdanii mootummaa amansiifachuudhaaf dhuftan. Lammaffaa rakkoo godina keessan jiru akka mootummaan fi uummanni illee sin qarqaaree rakkoo kan maalinni sin qarqaara siniin hin jenne dhoksuudhaaf dhuftan isin. So dhiiga hiyyeessaa dhoksitanii jechuudha. Ergan kan kee kanarratti hin dubbanne akkamitti dubbanna gaa? Eenyuun mirga qabaam? Moo biyyattiin akchuwaalii kanuma gaangestarii taateerti. Namni dubbachuu mirga akka qabu beektanii? So sababiin biyya san keessatti uummanni keenya hin jijjiiramne hattoonni akkanaa kun gaangestarii uummatu namoota dadhaboo horiidhaan bibbitamtu kana uummatu miidiyaa irra teessanii akkanatti ani ergan isaan beeke isaan jechuun malee kadhuma waaqayyo irraa gadi bu'anii dheedhanii xeebu. Maaliif hagoon jiraan? Odoo si bira jiraadhe garuu akkana hin jettu beeke. Sirrittan sirraa mura waan sirraa muru sana. So gatteessanii rakkoo keessan dhoksitanii amma marsaa lammaffaa uummata buqqisuudhaaf itti deemaa jirtu. Rakkoon godina Arsii keessa jiru rakkoo godina nageenyati rakkoon akkanaa hin jira jedhanii waan xiqqootti gadi ilaalamuudha miti. So waajjira waldaa ortodoksii keessa jira obbo Jamaal achi keessa sin qarqaaraa pheenxee sin qarqaaraa maaliyyoo sin maal gootadha waldaa keessa maal gootu sin. So ragaadha isin jechuudha. So warri waldaa caasaa gubanii warra shaneetu gubee jechisiisu isinii jechuudha. Ragaa ofirratti baatan. So mootummaa kunooti ragaa ofirratti ba'an viidiyoon kunooti as jira.
Taaddasaa maqaa profaayilii isaa Girmaa Taaddasaa jedhee of yaamuu fi biyya alaa taa'ee maqballeessii geggeessaa jiru gabaabinaan viidiyoo isaa dhaggeeffannee waan dhugaa namitti rakkatti qaxaramtee haasoftu ture obbo Jamaal Gannaatitu qaxaree jechuudha. Amma namichi kun hin hima maal jedhaa isaan waldaa akkana hin qarqaaruu waldaa akkana godhuu waldaadhaaf akkana godhanii ortodoksiidhaafis horii ammanaa kennanii pheenxeedhaafis horii ammanaa kennanii maal godhuudhaaf horii san kennite? Mana question is maaliif kennite? Nu filadhaa jechuufi filannoodhaan dura gootanii kan eeyyen maaliif gootan kan ወልዳስ ቀርቃሬ ተኒ የዛ ቤተ ክርስቲያን አማኞች እናንተን እንዲመርጡ ነው። ስለዚህ ምርጫውን በገንዘብ ነው የገዛችሁት እንዲባል ነው። እንደዛ ነው የምትፈልገው? እሱን ነው የሰራችሁት። ስለዚህ ልክ ነው ማለት ነው። የኦሮሞ ሕዝብ ምርጫውን አጭበርብረ በገንዘብ ነው የገዛው ካለ ሕዝቡ ልክ ነው የሚሆነው ማለት። ቸርች ውስጥ ከነበርክ ለምን ታደርጋለህ? ቸርች ውስጥ አንተ አገልጋይ አይደለም። ለለባ ሚቲያት ፓስተሪ ሚቲ ቄሲ ሚቲ ማልጎተ ወልዳ ኬሳ ሆሪ ፉቴ ኤውሲ ዋመቴ ማን ቀጠረ? እዛ ምን ታደርጋለህ? እኔ እስላም ነኝ ግን የኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ውስጥ ምን ልታደርግ ነው የሄድከው? እዛ ውስጥ ወሪ ወልዳ አመንታ ከነ ጉቤ ኢሲኒ ኢትስ ዩ ይሄንን እኮ ነው ያልኩት። እኔ የብልጽግና ፓርቲን ተገና አድርጋችሁ በአርሲ ክፍለ ሀገር የነበረውን ቤተክርስቲያን አቃጠላችሁት እናንተ ናችሁ ነው ያልኩት። ይሄው መሰከረ። እሱ ብቻ ቤተክርስቲያን ምን ልታረግ ነው የገባው? ቤተክርስቲያን ይረዳል በሚል ገብተ ገንዘብ ሰጠ። እሱ እኮ ደግ ነው ብለህ ፕሮፋይልህን ለመሸፈን የገባው። ከጀርባ ግን የሚያቃጥሉትን የቀጠርከው አንተ ነህ። ሁለተኛ ሚኒሾችን 5 ጥይት ሰጣችሁ ወደ ገጠር ልካችሁ የምታስገድሉ አንተ ነህ። እናንተ ናችሁ። መከላከያ ሲመጣ መከላከያ እየመጣ ነው ሽሹ ምናምን ብለህ የምታሸሸው። መከላከያ ሲሄድ መከላከያን ያናገሩት እነዛ ቀይ ያሉ ሰዎች ናቸው ግደሏቸው ብለህ የምታስገድለው አንተ ነህ። ስለዚህ በህዝብ ደም የምትጫወቱት እናንተ ናችሁ። አብይ ስልጣን ላይ በመጣበት 8 ዓመት የ2 ሚሊዮን ፕላስ ምናምን ቤቶች 3-4 ቦታ ሊኖርህ አይገባም። አንተ ምን አባክ ሰርተን እሱን ብር የምታመጣው? ከየት አብተን የምታመጣው? እሱ ደሃን ሰርቀ ነው። ሌቦች ሀቱ ነምቲን ሰሬንቱን አደባ ከጎደቶ ወጪሳ ብረ ደበርቴ ከረብረ ዱፍቴናን አቲ ዋዬ ወኖፋ ኦዴስ ዋዬ ኮሪደር ልማቲ ማሊ ኦዴስ ከነ ወጀቶቹ ሞቱማን ደርጉ ዋን ቦባ ጀለቲ ባቴ ደሙን ቤኩ ሞቱማን ደርጉ ኦዱ ደገፈቴ ኦዱ ሶባ ደገፈቴ ነሞተ ቀቃሊ ኦፍ ጀለቲ ቀዌ ደኛቴ namoota qaqqaalii nyaate of jalatti mootummaan darguu warra horiidhaan bitamte kan akkanaa kana dhaggeeffate makkalaakayaa isaa nyaate. Makkalaakayaa isaa dhaqee boombiidhaaf fite ofuma isaati axiruu nafarrase ማለት biltsiginnaan yeroo ammaa kana namoota akkanaa kana of keessaa hin baasu ta'eennaan gimgamaan isaan dheengadda godhan kun gimgamaa miti hattumaa dha. I don't know what kind of ግምገማ ዛል መሪ በህዝብ ይገመገማል። ምን ሊገመገሙ እንደጠሩም አልገባኝም። ስልጣን ሊሿሿሙ ሀቱ ፊደኒ አንጎ ከኑ ሀቱ ጉዳታ አይቹ ደቦሩ አማ ነብጭ ከና ወራብሲሰ ኩን ቦሩ ሀቱ ጉዳታው ደፊት ጦልዴ መጅራ ዋንቴ ፕሮፋይል ይሳተን ጀላ በለስ ሶ ጭሌሰን ኦፍራዲ ቁደፊ ነመቀጠረቴ ሚዲያ ረተ ወራቤ ሉክኖኒ በነማ ከናቴ ዲሳምቤ ዋጅረ ከናው ተኒ በከ ከና በርሲሰኒ በርሲሳ ቱረኒ አሲስ ዱፈኒ ነመ ቀርቃሩ ኢየሰ ቀርቃሩ አከዳነ ማንጎዱ ይሄን ማማረክ ትችላለህ። ካንተ ተሻለ እናደርገዋለን እሱ